Mataan isaatu garaatti jabaadhee hammeenya isaa qabus hin jiru. Wala I'm positive for him. Sanbar dhiifamaa walii gooneerra walii dabareessirra. Kanaafuu gaafa amma arraba kanatti irratti wanta jaanillee hin arrabsinaa khalaas arrabaan namni qaceele tokko hin jiru. Mee nama anama arrafamutti hin jira. Amma saata akka dura waan takka post godheetiin Facebook irratti falmii dhiifama naa godhi saadamsa isin gaggeessanaatii fi saamama bayaan kana faan gaggeessan faa irratti falmiin akka gaafa sanii amantii irratti gaggeessan kun faayidaa isaa caalaa miidhaatu heddummaata falmiin akkasii hin barbaachisu ture wantoota sila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jaamuun qabne amantii irratti jaamuun qabne hedduu tokko jijjaamaa ture sun sila barbaachisu jeetiin post godhe aha garee shahaadaa banta atis deem gaa karoo baleessa khedem maare boo namoonni tokko afaan dhee Ratani tinazela. Wala malare direct gara la bi khesani khana gisen dufu khana dage yechu ol sene gudda gala to moni jiro khana murti khenya akkan sikina jiro ni beeta bro la faratis samiratis kharam daratu ni beeta me khana wani jiro gala to Okay, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. On khaisano ani wa alaikum salam wa rahmatullahi akuma garte refu Dr. Nuruddin Jetti nuti wal quban qabnu ega wanni takka uumamtee wanni san gartee harka keenya baate takka rakkoo wayii uumtee waan san dandamachiisuu dandeenya faadha osuma walitti dhiyaannu dhageenye regret gonaa jechuun waan san oolchuu fi kana kan dandeenye dhugaadha anillee nama murtii dhiyaatu irraa tokkuma sadarkaa ammaan tana murtiin irra ga'e kanatti rakkoon isa rageesse sadarkaa kana geesseeti gartee murtii sadarkaa kanatti gartee tarkaanfii isa fudhachiifti waan jedhuus hin qabu ture waan akkasitti isarraan agarree ture haa ta'u garuu ammoo alhamdulillah rabbil alamin nuti gartee nama islaamaati sanbira yoo dabare gartee nama oromooti dhiigaa fooni rakkoo nama takka kan beeyne hasilaa gartee afaan keenya dubbatu miti afaan keenya dubbanne hakarara waliin fakkaanne rakkoo san yoo agarre rakkoo sanaan qadandeenyutti furmaata itti barbaaduudhaaf olii gad fiinaa yoo gartee kadandeenyu taate rakkoo san furmaata itti finnaa jechuudha. Haa ta'u wanni dura dursoo murtii akka obboleessa kiyyaa dhaamuu fi rakkoo akkanatti bikkatana murtii tana si fudhachiifte ilaa bikkatanaa si geesse nama Oromoon waan jette nama yeroo hunda hoflu yoo du'ellee kanuma hoflu seenii jan waan gartee yeroo hunda taphatee maal jedhuuf murtii gartee akkasitti waan isaa namni deeply serious godhee gartee laalee jala deemu jiru because innis waan gartee eksuuf godhee dubbatee jara keenya rakkootaan irra jira anis malee naman qabuuti waan akkanaati jee as baasin jiru because akkuma waan inni nu irra aanee mataa isaatti moohatee waan san xumuree takkumatti positivumatti fudhadhe haa ta'u jara keenya chaansii takkitti halaama ammana afaanii bahuu kana booda waan na eeggataan beeku jechuudha. Hancufti afaan kiyya kana keessaa baatu na fiitee arra addunyaa tanarraa galuu hin dandeenya. Murtiin rakkoon tanaa miti rakkoon guddoon feete ilma namaa ilmaan inni dhale haadhaa fi abbaa qabeenya inni qabu namni akkasaa dhiirti akkasaa irra wal jaartee jalaa barbadeessitee faamiliillee jalaa fixxee amantii isaatti wanni isa geessu takka hin jiru jechuu eega rabbii isaa qabaate. Murtii ani akka obboleessaa takka wanni siin jiru rakkoon sirra geessa hundi soolishinaa ni arkatti. Ni jirra rakkoon sirra geessa hundi soolishinaa ni arkatti. Obboleessa kiyyaa chaansii ammaan tana gartee as nu gubbaan wajjin taa'u jirtu kana booda waan si eeggataa hin beeytu. Wanni ati reefuun tana taate waan lubbuu ta'e hilaa zalaalam khasaaraa hongoo gartee irraa bahiinsan qabne aaraa fi waan ilmi namaa si godhen san keessa seentee jechuu waan ta'uu hin qabne. Saniif ani akka obboleessaatti wanni siin jiru obboleessa kiyya amantaa islaamaatti deebi'adhu shaadaa ta'e qabadhu hancufti si afaanii ba'u si fi'ee booddee ta'e if duraa hin balleessin ta'ammoo qabeenya kee kasaamamteetii fi waan sirra ga'ee hunda
ati miti nama biraa takka kan beeyne ati haas gubbatti wal beeynuu miti walit dhiyaannuu miti nama biraa takka kan beeyne ilma namaatu abbuma fadhe bira dhaabbanna cina dhaabbannaa jechuu yoo qabeenyaan dhuftees yoo harkaan dhuftees roorruma kara fadheen dhufte hundaa'u jechuu arraan tana ati miira keessa galtee miira kee kana gartee kontirool godhuu dadhabdee dhugaa ilma namaatii ni aartaanii butamtaa miira keessa ni galtaa. Fokosiin ati yeroo takkitti miira keessa galtisanitti haruma amantii kana qofa achi ilaaltee obboleeyyan kiyya kaniin amantii tana wajjin himadhu warra arraan tana rakkootii tana natti laalee miti na cinaan dhaabbatinii miti aboo rabbii adeera kiyya rabbi qabdaa bar osoo ilmi namaa kun guutuun addunyaa kanarra ka jiru si cinaa dhaabbachuu baate rabbii tokkicha qabdaa bar rabbii kee qabattee rakkoon arrarra gee kana biraan dabraa fayyaan qaba jettee ifitti himtee bira dabruu sirra ture jechuu saniif ta'asaantu if dandamuudha if dhaqqabuudha murtii ani wanni seenjuu obboleessa kiyya amantii islaamaarraa namni tokko eega gartee amantii islaamaa keessa seenee amane bakkuma agartee akkuma amantee amantii ta'e qabattetti achumarra dhaabbadhuudha adeeroo kiyya ka jiru amantii islaamaarraa gamaa gaman agartee if gootee jirta murtii shaadaa qabadhu amantii islaamaa ta'etti deebii. Rakkoo ta'e sanbooda sirra gee tawaan sanirraa ka'ee sirra gee takka takkatti dubbannee akka silaa deebisaan isiidhaan maltuu olitti deebisaa deebisuu fi dandeenyaa jechuun ni jirra. Alhamdulillaahi qabeenyaan taatus yaadaan taatus harkaan taatus yoo roorroon karaa harkaa dhufu taates ni jirra yoo gartee karaa qabeenyaa taates ni jirra yoo gartee yaadaan taates ni jirra jechuu ilma namaa ka nyaatee udu'aanu ilma namaa gartee ka hanqa firii xaafii takka xurii keessa jalaa waan rabbiin gartee siikata be ala si fiduu hin dandeenye osoo addunyaan tun guutuu wali qabamte miidhaa takka rabbii biraa hin jirre sirra fiduu hin dandeenye jecha ati amantii keessaa bu'uun waan hedduu na gaddisiisee na rifachiise garuu miira kee kontirool godhuu dhabuudhaa fi bikka san geesse alhamdulillaahi tasgabbooyte as gubbaa dhufteetu namaa dhageessee gartee akkuma siyaamne kanatti nu dhageessee dhufuun kunuu gastii kee cuftee tasgabbii irraa takkaa jechuu deebitee as nu wajjiin as gubbatti ol baatee taa'u tasgabbii irraa takka waan biraa itti deebina murtii kuni waan deebisaa roorroo namni sirraan geessan roorroo san deebisaa si deebisuu miti waan roorroo san sirraa dhorkuu miti waan roorroo saniif si qoffisu waan gartee nama akka keetii ilma namaa akka keetiiti jecha amantii teeta keessa dhalattee gartee keessa guddatte diin rabbiin sii kanne alhamdulillaahi rabbil aalamiin jettee qabattee xiqqeenyaan gartee keessatti ol guddattee keessa jirtu ka gartee rabbiin akka horiitti yaadurraa adda nu godhee gartee imaana nu kannee if nu beeksise kanarraa gartee achi hasi baasu ilma namaatee if kuffifteef nama saniif rakkoo saniif kuffiftee ilma namaa saniitu akka gartee si moo'ee akka nama goobaan galee ifirra goote malee moo'icha namaa sanii miti jechuun saniif tun dubbii ilma namaatii fi si jidduutii miti. Nin dubbadda dubbii daangaa rabbi nin fidifta dubbii daangaa jawaatete anaa hojii waliin qabatu garuu waaniin an dubbaddeerraa yaada kiyyaa osoo nan hubatin yaada keena amantii biraa yoon jijjiiradhee qabaadhee obboleessa keetii miti uumaadhaa godhan jennee bara obboleessa kiyya amantii har'a nargeessaa profeesar naaf se murtii ni fitadda Hamzaa ni fitadda amantii feete qabaattu an obboleeyyummaa kiyyarraa narraan jijjiiramtu ammoo bikkaan an ittiin si fadhu kana keessaan irraan bayiniin sin jechaa jira malee amantii feete qabaattu obbolummaa kiyyarraa narraan jijjiiramtu murtiin hubadhu kasitti ammoo san hunda wanni hunda dursu tana tarakkoo sirra geessee ammumaa asirratti akka takkatti itti deebina obboleessa kiyya daangaa rabbii ka dabarte daangaa rabbii keessa deebiin sin jira akka obboleessaatti dhaamu jira daangaa rabbii kan dabarte obboleessa kiyyaan galatoomii yaada keetii fi yaada keetii yaada kan keetiif. Okay. Ustaz dawwaleen naame barnamni kun kitaaba irra karoo jiru kun bara obboleessa kiyya dawwaleeti hirriiba irraa na kaas dhagaye. Murtii kiyya sin jaaladha insa kaasee bare barsiin jaaladha obboleessa kiyya sin kaasee bare. Hoggumata kana dhagaye mee Ustaz Hamza dawwaleeti hirriiba irra fujiru siree irraa na kaase kayii kottu mana Ustaz Hamza Sheekh Jaabiritti kana haasa'u jirra maaltu jira yaa bu'uura feena dhiisii xiqquma taana dhukuu jiraan jeen. Hadiisa naa qaroo jirullee dhaggeeffadhe
kuwaan amantiiti wanni wajji wal qabatu miti. Anna gargaara yookaan inni rakkadhee fi akkana ta'e jechuu guyyaa miti. Waan narratti ta'ee fi waggoota lameen sadeen dabre narratti ta'erra dhaabbadhee hoggaan laalu bas nama amantii muslimaa himatu wajjin obboleessa islaamaa obboleessa shahadaa obboleessa akhiraa jedhamuu hin barbaadurraa himalee ni rakkadhee yookaan akkasiin ta'ee fi miti akkasitti akkanaa hubattu. Talammaffaa hadiisa ammaa isin naa himte kana dawwaltee naa himuu ni dandeessa obboleessa kiyya. Karaa amantii muslimaa deebiinaan jechuu ni dandeessa ture Ismaa'il yookaan Profeesar Usme. So amma wanni ati naa himte kun like I don't know akkan itti si ibsuun beeku. Alex niin dubbadha ittimee dubbadha. Maalin dubbadha? Murtii kiyyan na afaanii qabdeen agalaa sasirraa wanta jee wanni jechuu barbaade ani obboleessi kee yoo rakkoo ta'e guututti hin dhageen arraan tana rakkoo ta'e waan dhagee rakkoo ta'e san arra raasii hojii isheen godhe ta dabarteef yoon gartee yoo si dhiyaadhee gartee si beekallee waan san hubachuu dhabuu kiyyaaf waan san si gaggaafachuu dhabuu kiyyaaf anaa fi fakkaataan akka kiyyaalleen asumaan dhiifama nuu godhii ta'an booda obboleessa kiyya nuti akkanatti ilaalleen si jechaa jira bar. Nu akka waan ati akkasitti si jechaa jira bar. Si galee ta'ammoo amma boodaatiif ni jirraan si jechaa jira bar murtii. Waan barri ta dabarte dhiifama nuu godhii anaa fi fakkaataa akka kiyyaatiifis ta'amma booda ni jirraan jechaa jira malee waan biraa jechuutu hin jiru bar murtii kiyya. Alex taa'ee yaadani qabda inni dubbadha jechuu ture maal jetti? Ustaz Hamzaan yoo carraan haa kennu namni dursu. Dubbadhu fitadha fitadha dubbadhu. Dubbadhu Alex. Dubbadhu Alex taa'ee dubbadhu achi booda waan hin dubbadhuun qabaatiti. Ayyee galatooma assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hundi keessanuu galatooma carraa kana naa kennu keessanii fi hangan danda'etti gaggabaabsee dubbachuun barbaada. Yoon karaarraa maqe naaf kolchaa yookaan na sirreessaa. Jalqaba irratti ka'umsi dubbii kanaa bakka kam ture maal irraati gara kanatti dhufe waan jedhurraa namni dubbate hin jiru. Cina deddeema namni keenya dhugaa walitti himuu danda'uu qabna hanga dandeenyutti. Yeroo baay'ee dhugaan ni hadhoofti. Haa hadhaa iyyuu malee namni osoo dhugaa dubbate gaariidha jedhee tana mana. Kanaaf jalqaba wanni gara kanatti nu fide murtii miyuutii godhadhu. Namni kaan miyuutii godhateera waan ta'eef nama kaan miyuutii godhannee dhaggeeffanna. Waa'ee obboleessa keenya Abdii Raggaasaatiin gama kanatti dhumne. Dhimma Abdii Raggaasaa irratti ejjennoo anii fi murtiin qabnu wal fakkaataadha. Kana jechuun adeemsi obboleessi keenya Abdii Raggaasaa gara amantii Islaamaatti dhufuu isaatiin akka obboleessa Islaamaa tokkootti ni gammanna hundi keenya iyyuu yaa. Garuu adeemsi inni deemuu fi kallattiin ittiin deemu akkaataa inni itti dubbatu akkaataa inni itti daawaa godhu irratti waliin gallu. Kaan isa deeggara kaan nuti immoo an akka kootti ani isan deeggaru sirrii miti kallattiin isaa daandiin isaa sirrii miti jedhee tana mana murtiinis ejjennoo akkasii qaba ture. So abdiin karaa sirriirra hin jiru. Namoonni amantii Islaamaa keessatti beekumsa qaban ilmii kana qaraan hadiisa beekan quraana beekan haa dubbatanii daawaa haa godhanii ejjennoo jedhuun gadi baane miidiyaa hawaasaa irratti. Sababni nuti gadi baanee fi sababa abdiin ajandaa waa'ee amantii kana miidiyaa irratti fideefi malee suusii ajandaa hin qabnu. Beekamtiis feemasummaas yoo ta'e har'a abdiidhaan miti kan argannu. Laayikiiniif koomentiin biyya keessatti akka hin gurguramne maallaqatti akka hin jijjiiramne hundi keessan ni beektu. Warri biyya hambaa jirtan warri biyya keessa jirtan sirriitti beektu jechuudha. San irratti
Viidiyoon hojjete irratti yaada kennine. Yaadni nuti kennine wal fakkaata. Boodarra garuu karaa murtiin deemaa ture naan taane na. An daboo waan madhees miti, daboo deemees miti. Guuza namni na yaammatee miti, guuza namaaf deemees miti. Of ta'een yaada natti fakkaatu dhiyeesse. Akkamittan dhiyeesse? An Aleeks Taayyee kaleessa maatii kootii waliin obbolaa kootii waliin firoota kootii waliin hordofaa amantii ortodoksiin ture. Ortodoksii keessaa sanbat tamaarii kan takkaa guyyaa tokko bataskaana ooleen beekne. Si galee gaafa umriin kiyya guddataa dhufu barreeffama wayii barreesseen ture Facebook irratti warra argitan tajaajiluu dandeessu. Akkuma umriin kee dabalaa deemuun sammuun kee gaafataa ta'aa deema. Ani immoo xiqqummaa kiyyarraa gaaffiin gaafadha. Kun akkamitti akkas ta'e, kun akkamitti akkas ta'e waa hunda keessa galuun barbaadu namoota dhimmi sun ilaallatu gaafachuun jalqabe deebii gahaan arganne naannawa keenya musliimatottu baay'inaan jiru waan ta'eef sheekota ulamoota gurguddoo gaafachuun jalqabe. Akkas islaamummaan akkana wal bira qabu jechuudha. Wal madaalchiseetan kan naa ta'e islaamummaan naa ta'ee jaaladhee filadhee gara islaamummaatti dhufe. Gaafan islaamummaatti dhufu ani akka har'aa kana faashina amma bahee kana TikTok irratti dhufee imoo irratti deemee miti kanan shaadaa qabadhe. Of agarsiisee miti. Giiftii fudhadhee miti. Dhoksaadhaan maatiin kiyya osoo hin beekin namni safaraa osoo hin beekin deemee tan shaadaa qabadhe dhoksaadhaanan sagadaa turen. Abbaa kiyya waan an kabajuuf waan an sodaadhu. So akkaataa nuti itti gara islaamummaatti dhufnee fi akka amma jiru kun sirrii mitii. Sirraa'uu qabaa. Boru namni amantii islaamaa yoo xiqqeesse yoo arrabse dura dhaabbachuudhaaf illee karaan qabnuuti. Karaan kun sirraa'uu qabaa. Warri nurra beektan gorsaa jenneet dura dhaabbanne. Osuma nu wajjin deemuu murtiin karaarraa maqe. Karaarraa gaafa maqnu nuti amantii islaamummaa jaaladhee filadhee itti dhufe waan ta'eef gaafa tuqamu na dhukkuba. Hanga duriyyee ta'ullee hanga fedhe islaamummaa irratti hojjechuu baadhullee daawaa gochuu baadhullee islaamummaan gaafa tuqamu arguun fedhu jechuudha. Kanaafi biraan deebi'an jalqabni dubbii bakka kana. Waa'ee murtiittan deebi'a. Murtiidhaa wajjin waliin nyaannee dhugneerra. Wanta baay'ee wajjin dabarsineerra. Hiriyummaa ajaa'ibaa wajjin qabna. Yeroo baay'ee wal lolleerra, walitti buuneerra. Yaada isaa ilaalcha isaa keessaa waan hin deeggarreen qaba. Waan natti hin tolle ni jira. Garuu waan waliif nun galchine dhiiseetan namummaa isaa wajjin jiraadha. Murtiin nama garraamiidha. Nama namaaf yaadudha. Nama waan qabu nama wajjin qooddatee nyaatudha. Bakka rakkootti nama sirraa namni nama si birmatudha. Ni jarjara. Amala isaa keessaa dadhabinni isaa inni guddaan ni jarjara. Miira keessa galeet miiraan deema. Bakka akkanaatti irraa nafaan. Bakka wajjin jiraachuu qabutti wajjin jiraadheen bakka akkanaatti irraa hafa. Waan amma dubbachaa ture guutuun isaa sirriidha. An yeroo tokkoo fi lamaa ol walitti buuneerra isiniin jedheera. Sababa walitti buuneef garuu dhugaa isaan dhoksu. Ammas taanaan yaada inni amma deemsisaa jiru kana itti waliin galu. Garuu dhugaa isaan dhoksu. Akkamittan hin dhoksu? Akkamitti immoo irratti waliif hin galu isiniif hin ibsu. Tokko ani gaafan amantii islaamaatti dhufu haadha kiyya, abbaa kiyya, obbolaa kiyya, firoota kiyya warra gaafan dhukkubsadhu mana yaalaa na geessan gaafan beela'u na nyaachisan jara dhiiseetan rabbitti of kennee dhufe gara islaamummaatti. Rabbitti amaneetan dhufe. Jarri waan fedhe yoo na miidhan illee rabbii nan qabaa jedhee rabbii na abdadhee dhufe.
abbaan kiyya gaafan salaatu gaafan quraana masjiida deemu ulee qabatee karaa irratti na eega ture na gara fuudhaaf rabbitti of kenniitan deemee kana deemeen sagada takkaa na tuqeen beeku abbaan koo guyyaa ximqataa bakka ximqataa ni xammaqamtadhee na geesseera bakka ximqataattan deemee dirree ximqataa irratti sagadeen wallahi takkaa miidhameen beeku maaliif rabbiin itti amanin qaba waan ta'eef har'a murtiin islaama keessaa namni tokko itti balleessuu danda'a namni lama isatti dabuu danda'a isaan rabsuu danda'a namoota isatti dabaniif jecha taane jedhaniif yookaan karaarraa waan islaamarraa hin eegamne dubbataniif jecha rabbiin ganuun sirrii miti jalqabuma islaama ilaalee otoo hin taane islaamummaa ilaalee rabbitti amanuu danda'uu qaba waan islaamummaa keessatti caqasama islaamummaan kan inni ibsamu islaama amanee ka'ee daandiin taane irra deemu osoo hin taane akka beekutti an beekumsa hin qabu nama amantii kana keessatti dhalatee guddate illee miti islaamummaan quraanaa fi hadiisaan jecha rabbi nutti himeen malee Hamzaa Jaabiriin yookaan Dooktar Nuuraddiiniin miti kan inni ibsamu islaamummaan kan nuti itti sabaruu qabnu kan nuti of kennuu qabnu rabbii isa quraana buuse isa islaamummaa nuuf kenne sana malee waan Hamzaan hojjetuuf waan Dooktar Nuuraddiin hojjetutti miti murti guutuun yaa I know tabaddulaal miidhameera eenyuun miidhame tokko nama maqaa islaamaa himatu nama miseensa islaamummaa ta'een jechi hin taane jedhameeraan sirriittan beeka gaafa konkolaataadhaan osoo deemu konkolaataan isaa kan taane ta'ee inni mana hakimaa deemee konkolaataan isaa gaaraajii galtee konkolaataa biraa fudhatu annan beeka sirriitti ajandaa sana farsuun barbaanne namni biraa konkolaataa mitiiti burcuqoon bunaa gaafa jalaa cabdu gadi ba'ee dubbateeti kottaana garagaraadhaan mana bunaa banatee kottaana eebbisaadhaan murtii guutuun hin jenne akka jarjara isaatiif akka miidiyaa irratti jarjaruuf silaa isarraan eegan ture hin jenne inni obsii jenneen ni dhiise waggaa kana keessa fatanaan isarra ga'e annan beeka qaamaan hiriyaasa waan hin ta'eef hiriyummaan keenya garuu daangaa qaba bakka inni dogoggoretti jala hin deemuun sana booda duulli irratti banameet hojiinni biyya alaatti deemee agriimentii mallatteessee waan enerjii dhugaatii enerjii jedhamu sana galchuudhaaf hojjete piroosesii inni jalqabe sun jalaa danqame birrii miiliyoona meeqaan lakkaa'amu jechuudha annan beeka magaazina inni asii kireeffate jalaa cufsiifame hin dubbanne inni waan gana qarshiinni laayisansii sana baafachuudhaaf Dubaay diresii deeme hundi keessanii beektu jechuudha hanga Dubaay deemee laayisansii sana baafatee biyya keessatti gibiraaf qaraxa barbaachisu kaffalee baafate sun magaazina kireeffatee meeshaa galchuu gaafa jedhu jalaa cufsiisu. Balaan konkolaataa sun irra ga'e hin dubbanne. Qarshii gamaas gamanaas maalis hiriyoota isaarraas namas jaallatanurraas fudhatee namni kaleessa konkolaataadhaan deemuu isaa beeku sun har'a gaafa inni lafa deemu arguu waan hin barbaanneef konkolaataa biraa fudhatee liqeeffatees ganaa liqii kaffaluufis jiraachuu mala. I don't know. Konkolaataan deemaa jira. Osoo inni akkasiin jiraatu hattuudha maalidha jedhamee sirrii irratti hojjetamee sanuu nama maqaa sheeka biyya abalu jedhamee moggaafateen poolisaan qabamee deeme baalee
gaafanni qabamu sana itti bilbileeti maalidha wanti ta'e namni wayinatti himnaan maalidha wanti ta'e jennaani waan akkasii akkasiitii bakka kanaan jira jedhe tole waan irra geessina beeksisii hin jedheen hin deeme baalee gaafa deemu gaafachuudhaaf deemuudhaaf jenneetu baalee deemuudhaaf tikeeta murachuu fedheen gaafadhe murtii guutuu gaafachuudhaaf dhufaa jirra hiriyaa koo kan biraa jira gaafachuudhaaf dhufaa jirra haa akkamii utuu an achin deemin Aleeksi Taayyees murtii guutuudhaa wajjin waan hatan wajjin nyaataa ture waan ta'aniif inni kunis seeratti dhiyaachuu qabaa jedhee miidiyaadhaan labsame sana waan an argeefan bilbilee gaafadhe murtii guutuu gaafachuudhaaf roobee dhufaa jirra akkamii jennaan hin dhufin atis qoratamaa hartaa naan jedhan akkasii okay hiriyaa kootiin deemiiti waan jiru adda baasinaa bilbilii yoo hidhamuus ta'e hidhaan nuuf haaraa mitii jedheetan erge gaafan deemu gurbaa hiriyaa koo achi deeme sana maal jedhan Aleeksi Taayyee jechuun si'i jedhanii gaafatan waajjira poolisiitti. Sana booda erga akkas ta'e at least an ala taa'ee namni kun nama hin qabu nama isatti duulu malee nama isaaf sagalee taa'aa jiru hin jiru. At least ala taa'ee dhugaasaa dubbachuun qabaa jedheetan isa bira dhaquu dhiise. Isa bira dhaquu dhiisnaan an dhaqee qabamuu dhiisnaan kiyyoo jaraa keessa galuu dhiisnaan sheekni roobee maal jedhee maxxanse. Aleeksi Taayyee namni jedhamu kun maqaa koo balleesseera gadi bahee dhiifama nan gaafatu taanaan Finfinnee dhufeeti beeki boolee taa'e dhufee dhiifama nan gaafatu taanaan seeraan akkanaa gaafatamu. Kabajaan hin gaafadhaa jedhee maxxanse Facebook irratti screenshot isaa isiniif fiduu nan danda'a. Okay. Akkasii erga akkas ta'e murtii guutuu kan qabee jiru seera. Yakka inni hojjeteen kan gaafachuu danda'u seera malee sheekni roobee gadi bahee bakka mana murtiitiif abbaa langaa bu'ee maqa balleessiidhaa fi ibsa irratti kennuu hin danda'u warra qaama seeraa bakka bu'ee jecha hin taane isaaf jedhu kun seeraan gaafatamuu qabaa jedhee dubbii gaafan itti garagalchuu na dhiisan. Sigalee gaafa hidhaadhaa ba'u dubbii gabaabaa qabxiin ijoo koo maali dubbii gabaabaa murtiin akka fedhetti isaa ba'u gaafa sanas maalan jedhan murtii ati qulqulluus ta'e yakkas qabaadhu rabbi si habaasu hojii keetii jireetan biraa deebi'e ni dhufee gaafa ba'u adaamaadha an mana isaa bulee hin beekaan at least guyyaa 3 guyyaa 4 mana isaa bulee hin beeka akka inni itti ijaare hin beeka mana isaa manni sun jalaa diigame natti bilbileeti aboon of jibbeen jira. Lafa kanarraa of balleessuun barbaadaa jira. Waanan biyya kana keessaa qabu tokkittiin mana kana turte. Mana kana harmee kootiif waadaa galeetan ijaare. Ibsaa Finfinneedhaa Jibuutii deemuutu irra ba'e jedhanii na jalaa diigaa jiru safara guutuu diigaa jiru mana kana erga hin dhabee an abdii biraan qabu. An jireenyuma kanaan fedhu natti dhaayee jira eessa jirtaan jennaan Finfinneen jira akkanitti jiraadhu beekta boriitu na bira kottu dhuftee waan jiru ilaaluu qabdaa okay ani rakkoo akkasii keessan jira akkan maatii jiraachisu beekta maatii irraa yoon deeme haati koo agabuu bultii dhufu waan hin dandeenyeef waan jiru na beeksisi garuu ati tasgabbaadha waan jarri jedhan godhi seeraaf bitame. Sanarra darbanii hawaasa waliin diigu taanaan manni sun sa'aatii sanatti waggaa 2 waggaa 3 dura yoo xiqqaate waggaa 2 dura birii miliyoona 1 wayii oliin ijaarame an tilmaama isaa beekuus baadhu. So yoo waan jarri godhi jedhan hawaasa waliin kan kee qofa taanaan rakkoon qabu ajandaa miidiyaa goona yoo hawaasa waliin ta'e garuu duran dhaabbatiin haa diiganii waan hawaasni ta'e waliin taata. Seera sitti murame guuttee kaateetu mirga kee gaafattaan jedhe dhaquu hin dandeenye. Jireenya dhuunfaa kootiitu na dhorke. Ani itti gaafatamaa maatiiti. Obbolaa 2 barsiisa haadha koon jiraachisa.
Kanaafi deemuu hin dandeenye yaa akka hiriyaatti bira dhaabbachuu hin qaba bira deemuu hin qaban ture yoo hin deemes furmaata biraan qabu fedheen dhiisee sana booda manni sun jalaa diigame takka namni akka murti guutuu ajandaa miidiyaa jala deemu hin jiru waa'ee dhuunfaa isaa garuu manatu na jalaa diigame kanan miidhame jedhee uummata keessaa dhalate warra Harargeettis ta'ee warra miidiyaatti dubbatee hin beeku. I appreciate him. Bu'aa amma kana nama ajandaa barbaadu ta'ee rakkina isaa gadi ba'ee dubbachuu isaa eegaan ture hin dubbanne garuu namni kana hubateef hin jiru. Yaa dhibbaa dhibbatti waliin galaa miidhameera. Gara baay'eedhaan miidhameera. Gaafa miidhamu kana osoo gadi ba'ee miidhama isaa dubbate har'a kan itti duulu warruma obboloota isaa warra wajjin dhalatan warruma amantii tokko wajjin qaban nan beeka. Kanaaf dhiise. Anis dhiise hin dubbatinii wanta hin jedheef kanaaf. Garuu waan tokko irratti waliin galu. An rabbittan amane taanaan dantaan dhala namaan qabu. Si galee murtiin akka hiriyaatti dogoggora tokko nitti hima. An namni islaamummaa keessaa dhufe yookaan miseensa islaamaa ta'e tokko sababanni arrabaa na miidheef sababanni natti dabeef sababanni natti balleesseef wallaahi jireenya hundan dhaba malee rabbii hojii waliin dhabu. Dogoggorri isaa inni guddaan isa kana. Alex hedduu galatoomii. Dhiifama sinittan dheeressi natti hin beekamne sorry. Laali asirratti osoo nama tokko hin kannine waan hin jechuu barbaadu jira. Jara keenya doktorri waan kana fahamuu danda'a Dr. Nuuraddiin. Namni waa'ee gartee keessa namaa fahamuu danda'a. Ilmi namaa yeroo dipireeshina keessa seenee rabbiitti amanuu dhiisii lubbuu ifii qabuu ni hojjisa. Tana quba qabaadhaa takkaffaa. Rabbii itti amanuu dhiisii lubbuu ifii qabuu ni hojjisa hoggaa dipireeshina keessa seenee. Hoggaa rakkoon nama jabaattee wallaahi dhugaa rabbii Aleksi taayee waa hedduu haasee haa galatomu. Amma waan kana takka quban qabu. Dhugaa akka murti guutoo dinqisiifadhu na taasifte. Waan kana gabbahee nama nuti gargaaru irratti nu bira dhaabbatee tasaa himachuu dhabuun biroo hedduu appreciate akkaan si godhu na gootee tana quba qabaachuu dhabuu keenyaaf ammoo dhugatti silaa namni gartee maleekaa tahanii waxyiin nu taateen beeynu akkuma reefu Dr. Nuuraddiin jee waan ta'e taa dabarteef obboleessa keenya nutiitu quban qabne silaa irra guddaan keenya nuti ala boonii if beeyna mana keessa boonii miti akka Oromoo Harargeettiin isinitti himaa jira ala boontan jaalattanuu jibbitanuu ala boontan isin ala dura bareeffattan mana keessa tana tun ammoo quba qabaachuu dhabuu kiyyarraa tun zaahira isin quba qabdanii beeka ala boonuun keessan ni jira murti guutoon ni miidhamee qabeenya inni eegaluu deemu san dura dhaabbatanii deebi'anii mana jalaa diiganii ammallee mana jalaa diiguu deeman jechuun tuni dhugaa shook nama gooti mana biyyatti ijaaruun hagamta akka taate amma namni ni beeka. Kanaaf ammoo ani ni beeytan Sheekhi Shariif as gubbaa jiru tokko isaan sodaadhu. Sheekhi hoggaa deemu bakka deemurraa anfariiraa irraa mul'ata hantuuticha san akkatti firraa qaban ni beeyna nutu. Hantuuta keessaa fi gubbaan hin bareedne kan bakka deemutti arraba nama barra abiyya harka fuudhee osoo harka kana firraa murachuu hojjedhee sheeyiticha du'e shee muftiidha maal jee rabbi rahmata siyaa godhu hin jooyinaan akkana sila cinaa dhufanii fuula hantuuta san keessa dhawanii sii galee hantuutittiin bulookna gootee waa dalagaa jirti ani siifiin taashee kaaroobe murtii fi mitiyuu amantuma islaamaa balleessu jirta waliif teenya naafeeti. Amman haasa'u garuu waa'ee keeti. Tanaaf jara keenya miira keessa nama neeyti wanni kanaa dargaggoo biraallee miira keessa neeyti. Hadaraa yoo hamtuuti ya agartan
ana malee amantiitii yaamti. Amantiin harka muraa jettu, amantiin ajjeesaa jettu, amantii islaamaa osoo hin ta'in yaada sheekkaniiti. Ayidiyaadha. Amantiin islaamaa kanarraa qulqulluudha. Quba qabaadha. Amantiin islaamaa kadha beer gargaaruu, karakkate rakkoo baasuu, saree bishaan obaasuuf jannata nama nayti. Amantiin islaamaa nama dhiisi. Saree bineensa bishaan obaasuuf jannatatti seenta. Amantiin sila akka sheekaaroo beetaate ani gaazarra naqeetiin dhab godhee guba ture. Garuu inni waan inni deemu jiruun amantii osoo hin ta'in waan haaqaamoonni eega nabi Muhammad du'a maddi balama booda katabatanii deemaa jira. Antara isriifiin ima dhageeffadha. Wallahi amantii miti. Amantiin islaamaa isii gartee waquulu linnaasi husnaa jecha gaarii namaan ja'a jettu. Amantiin islaamaa isii yoo nama ajjeefte addunyaa guututti akka ajjeefte silaaltuudha. Tanaafuu sheekan tuutee keenya yoo gad hin dhaabbanne si gad dhaabna. Tunu dhaamsa kiyya dubbadhu maama bayaan. Ammas wanni takka taniin isinii mu dhageeffadha. Warri gartee yeroo nuti wal morminu nuti wal dhabbii jidduu teenya laa ilaaha illallah irratti osoo hin ta'in warra gartee anaan kaafira anaan jedhu jira. Haa ja'aniisan. Wanni niin an waan kana dura dhaabbadhuu fi waan fofokkottuu udaan amantii dibantan irraa haquudhaaf ammoo islaama obboleeyyan kiyya hundaan maama bayaaniin kaafiran jedhu akka sheekaa roobee anaan kaafira jedhutti ani isaan kaafiran jedhu jamaal kanaan kaafiran jedhu tanneen hundi jechuu darasaa anaan kaafira jettuu beek yaada biraa irratti walii galla naafi inni kun yaada biraa irratti walii galla garuu warra na duuba deemee kaafira jedhu maama bayaanis yaada biraa irratti walii galla. Waan akkas akkasiiti malee an islaamummaati yajibbeetii miti kaniin akkas godhaa jiru. Warri garii kaas jala deemtanii koottaa kara waaqaa jettan. Ani waaqa dhugaatiin gabbaru jira jara kee. Ifin dararina hamzaatutu islaama tokko jira isinitti hin fakkaatin ani adawwii islaamaatiin irraa haqu jira. Tana quba qabaadha. Itti deemaa maama bayaan dubbadhu. Wanta ka wayin dubbadha osoo ustaanii eegalle wayin dubbachuu fadhe. Jecha lamaaniin si kan naqoy murtii kiyya naafsi usmee profeesar usmee kiyya. Tanaafuu wanni takka tan aaraa murteeffamtu hin jirtu. Naquma qabaadha waan takkan isiniif. Wanni aaraa murteeffamtu hin jirtu. Murtii waan godhaa ture maaliif akka godhaa ture haasawa Aleksi Taayirraa ni beektan namni gaadila kana nama dhagahama dhugaa. Tanaaf inshaallah tan murtiidhaa ni haasoyna amma yaadu magartee waan islaamummarraa akkanatti nama dhiibuutii fi kanarraa haa dubbannume. Wanta kaan irra idoo fadhe sheeka baale eenyu sheeka roobee qofa jechuun jirta. Guruppii ijaaramtee maallaqa biyya alaarraa guurtee amma miseejanaa dhufe. Maallaqa biyya alaarraa guurtee murtii akka inni gartee silaamana hidhaasanii miti murtiin biraatti murteeffamtee affanamee gartee seenu warra godhee jira garuu. Waan takka waan namaa godhan illee dubbatan harabbii guddaan guyyaa qaamana shaayidaa nama abdii teenya eenyuun mataan alaafaaf sooshaal miidiyaa kana gubbatti nutitti dhufee keessaan mana hulaa akkanaattiin galee kiraan isaa maali dippoozitaa fi kiraan 150,000 walla kaaziinoovaan jira ana kaaziinoovaa kadiraba hanqas takka nama gartee nuti. Gargaarreen as deebi'ee nama keenya akkana godha jechuudha. Hoggaa nuti obboleeyyanii akka guutuu jeneraalii nama fudhannee waan qabnu keesha keenya keessaa baafnee osoo eessarraa deemaa eessatti deemaan beekne gargaarree namni kun nama keenyaa nu gaafate jennee waa goonuu fi waan godhanillee dubbachuun gaarii miti. Nama keenyatti as deebi'ee nama keenya kana godhaa jechuudha. Hoggaa miidhaadhaa nama keenya irratti as garagalanii guruppii uummatanii maallaqa gizee ta'an $50 waliif hin quudhine bishaan waliin obaasne. Nama tokko nama gartee ol guddachuu jiru akkamitti ol ka'ee deemaaf gad qabanii kuffisanii gartee nama kana daameej godhuuf maallaqa oli buusan. Walaa I feel sorry. Murtii kiyya waan Aleksi jee kana takka irraa hin beenu. Obboleessa kiyya dhiifama guddaa nu godhi dhiifamaan kanumaan jaa. Sheekh Hamza namni waan fedhe waan naan jee haa jiru kana jeetiin gabbu'aani. Jay wallahi jay. Arra
Ara nama tokko ganda biraarraa fuunee Harargeetti yoo hine akkana kanuma isinicha. That's it. Waan fedhan na hajaan, waan fedhan ja'a. Weaknessii ani ganda biraa miti dadhabina nutu qaba, nuti dadhabaadha. Namaaf reefu jette alaaf ni ifnaa af keessa rakkoodha. Is it really bakka biraarraa fuunee ganda biraarraa fuunee curootti yoo hidhan har'a dubbiin akkana. Akkasumatti ilaala gandummaa haasa'uufi miti. Sometimes we need to wake up. If kawun irribarraa barbaachisaadha. Ganda tuquu miti, abaluu tuquu miti, daangaan hoggaa dhuqame, haqni hoggaa dabe, hoggayyuu haqa irratti haa dhaabbannu. Wanni joof kanaaf. Ani eenyu maalin jira, eessan jira haa hubannu. Ammas deebi'ee sitti nima Sheikh Hamza. Asi deebi'ee murtii guutuu ka arrabsu maal kajuu ganduma keenya, ijoolluma teenya. Ijoolluma teenya. Walitti hin kijibnu. Kaasii kuffisu